Dhugaani qal'atti malee hin jettu itti Oromoo. Shammaar kan adam afaan keenyatti du'a. Bakka hin jiraatu miskiinnes keessatti. Bakka hin jiraatu miskiinnes keessatti. Miskiinaan shammaar kan adam. Miskiinaan shammaar kan adam. Miskiin itti hin eegin. Shammaar kan adam afaan keenyatti du'a. Afaan Oromoodhaa akkamitti du'a? Afaan saba bal'aa. Gaafa afaan rakkatu qabamee rakkatti. Kan baay'ee shammaar kadhaa rakkoo keessaa bal'atti. Shammaar kan rakkata shammaar kan miidhama. Afaan saba bal'aa. Yaa ijoollee dirreedha. Olkaa lallabaaf. Olkaasa shammaar kan dirmadhaa. Yaa Hamdaa Shajjaabir. Yaa Hamdaa Shajjaabir nuuf jiraadhu ati. Haqaaf malee hin baatu, haqaaf malee hin galtu. Nuuf jiraadhu ati, nuuf galatoonni. Yaa sagalee rakkataa. Ofii nuuf dheeradhu ati. Miidhamaa gargaarta. Rakkataaf dubbatta. Nuuf galatoonni ati. Yaa warra shammaar kan rakkistan akkanatti. Afaan kee rakkistaa? Shammaar kan afaan keenya. Gaafa afaan miidhamu, gaafa afaan hin beekamne kan baase beekumsa irratti shammaar kan jedhamtoonni raaffatanii osoo dhageessuu jalchitti teessa. Shammaar kan rakkisaa jiran maanta. Yaa shammaar kan jedhamu. Hundinuu khayrumaaf inshallah. Hamdaa Shajjaabir itti fufe kanumatti hanga dhugaan baatee xumuramtu dhumarratti. Akkuma moota dharii dhaabbata. Dhugaani qal'atti malee hin jettu itti Oromoo. Inshallah. Inshallah. Walkaasaa dirmadhaaf shammaar qabu. Lugama keenya shammaar kenna. Kan duraaf addunyaa beeksise afaan Oromoo isa ta'uu yoo laalte. Inshallah shammaar kenna. Hamdaa Shajjaabir. Nuuf jiraadhu ati.